akkamitti guuttate addi bilisummaa Oromoo akkamitti hundeeffame arma akkamitti tolfate alaabaa hoo akkamitti waa sadeen kana irratti gabaasa qopheeffannee qabna. Inni dura addi bilisummaa Oromoo akkamitti hundeeffame jaarraa abbaa gadaatu nutti hima. Inni lamadaa armaan addi bilisummaa Oromoo kan eenyu harka isaatiin dizaayin godhe Mahmud Sheikh Mahmud Bookeedhaatu nutti hima. Alaabaan Oromoodhaa barakam yookaan hoo alaabaa Oromoodhaa barakam jalqaba argee walaloo hoo moggaan lameen diimtuu handurtisii oda akhayyuu handurtisii urjiidha akhayyuu eenyu katti wallise isaas afaan shantan shubbisaa irraa dhageenya achitti ni dabarsa. nama qunnamuu jalqabne jechuun awwadaa jimaa keessa teenyee maqaan kee ati kaanee gashaa abbaan dhawnee nama qunnamuu jalqabne jechuun awwadaa jimaa keessa teenyee maqaan keessan maal jedhamu tura akka dhaabaatti maqaan dhabaa ooyilla fayyada shaabbaan ooyilla fayyada shaab wanni keessa mudaan keenyaas ooyilla wanni deemnu ooyilla amata lama dalayne kanaan biyya wanni sossoonee dhisi waraqaa meeqaatan facaafne akkasitti gaa maqaan gaachi boodaan naaf kenname waraanaan naaf kenne jaarraa je'ee huun abbaa gadaa itti ta'ee waan ga'etti 77 78 waan ga'etti ooyilla feen dalayne jechuudha. jaarraa abbaa gadaa bakka ABO yookaan OLF jettu irratti achi dachaana gara biraatiin odeeffannoon jirtu Finfinnee keessatti ijaarame hajuus ni jira Moqdishoodha hajuus ni jira daran adda baasuudhaaf mee murni Finfinneedhaatiif isin jidduu hariiroodhaa fi garaagarummaan jirtu maali hichittiin takka tana tangaarraatti uummata Oromoodhaa biratti deebisaan harkatini asirratti mee ibsa caalaa naa kan nuti duuba yokkaa warri wagguu jarri Moqdishoo osuni gola qabna jedhan ni gaafa gurbaa tokkootu warra Baaleeti amma bunaa jedhini Hararii Qaraayisa isa naa yaaman aboo gola orma kana beeyta eniin beeku haya fuudheeti akkasitti wanni illee hin qabnu beeyta kaa bitaa wanni kana maali kaa mataawaqiyaa yookiin eenyummaa tana hin qabnu qulla qaamni keenya gideesan duuba Eertiraa fi Tigree keessatti kanatti gaalolli deemaa jira. Nama kanallee baabura keessaa akkamitti dabarra jennee osoo yaannu tawakkal fudhannee haaseennu jaaketaa haafii tokko jira sanii bite barneetaa takka kana garagaltu guddoo sana deen boorsaa bitadhee akkasitti gaa jimaa kana qaba haa deema hanga bareetti irra yoo rafan nama haasan jeetiin hoggaa Addis Ababaa seen ganama hirribaa ka'ee maaliin ka'amti sa'aatiin bulee akkasii gaa gurbaan ganda san ga'e mana isaatti buune inni mana wanni keessa qabu markaatoo keessa mana qaba achirraa leencoo nan dhufe akkasitti leencoo wajjin mana baaruudha inni jechuudha kun baaruudha inni baaruun nu kanaa uffatanii maali nama lamaan akkamitti kaabsoon taatii fi waan baabsootu hin beekan amma akka jedhan armil istraagil qaabsoo mi'aa hin jalqabamuu jedhama saboo dhagaa jedhu gabraa hin jeen Eertiraan nama sadiitu miliyoon sadiitu amaara guddaa kan dakana isin jirtan kana folloosee jiise nuti maali nu gabra akkamitti nu dilli kun miliyoon 8 jennan buusani akkami miliyoonni 8 akkana haasawa pootu dubbii miti hin jeen akkati firraa gaa haasoyne mul'is kun agaddee buujan anaaf jala tokko na fidan uummata warra gartee dalagaa qabu waa biyya san keessa oggaa san keessatti wanni dhaabbate icaatu waan jantana makiinaan akka dhaala kana dhaabbatti kun wanna fudhattee biu maa waan dhawantana makiinaa gartee dhawantana tana faana hunda qopheeffatanii ijuma hurriin hin jiru namnummaan nama caqasu hin jiru kun mi'eessoo hin jee kan didicha magaalaa keessaa bugata mangiltoon guyyaan anteenee horee lallabee miyaadaa 13 isaabaa keessaa mangiltoo kana fa dubbata mangiltoon amaara yaa jala keenya yerri namichi amaara yoo amaara illee ta'u xabiyaan amaara hamallee amaara wanni fedhiinsa amaara hawwiin amaara dhandhamnisaa amaara Bukan akan juga, wanita kalian akan jirti berarti kun leencoo ni jira amma inni dubbisuu danda'a kun wanta akka kan jirre eega icaatii fi mi'eessoonii maal balaaqalaata malee wanni takka kan jirre garree gaddeebinee iyyaafachuus seenne qawwee kati qawwee lama sabootii argan lama wanni argan raaj bira argan kun wanni jaheessa
kallacha godhannu jenne beeta bakka tana seenaaf jaarraa abbaa gadaa rabbi rahmataa godhuuf isa khaniinuun jedhe kallachi keenya odaa haa ta'u kan wistaa jedhuu fi kan mancaa jedhuu fi kallachin kan risaa jedhuu fi odaa kana nuti ijoollee magaalaati keessaa waanii odaa kana takka harka hin beeku odaan kun akkamiin jeen qabeeta dikshineerii guddaa qaba Oxford baneetii booda nagarsiise kana odaan naan jee anaatu khaasa beeta si'ilii tana si'ilii anaatu khaasuu beeka akka gaarti niin khaase odaa kana asiin buna godheetiin asiin qamadii godhee akkuma isaan jedhanitti akka itti walii galle kallacha amma sumudniin irratti jiru kana gaafa sun hojjenne gamanaan buna gamanaan qamadii walakkaa odaa sumuda kana fuudheeti hindoota bira geessee Muhammad Umar sumuda godhe gaa abba amma waan kana eeguu tolchine waraqaa katabneeti mootummatti dhiheessine darga amma nuti wanni kun isaan kana ni miidhaan seene jibbanii waan kana seene idaan waan kun waan dalagamee jiru katabneeti gaa eeguu dhiheessine salaat gabeere jedhaniin koroneel itti aanaa Ziyaad Barreeti yeroo sun itti geessine laalee maali Oromoon tun nuti jenneen Oromoon booda ani waan kana murteessuu danda'u jaarsa biraan isin geessaa nu hin jee guyyaa lama booda na deebi'a guyyaa lama booda eeguu deebine fuudhanii afasiyoonii bakka ja'aniin nu geessan biiroo Ziyaad Barree nuti nama afur Abdullahi Nungoo nu keessa jira Muhammad Umar Abdushakur Ibrahim jaarra abbaa gadaa seenne amma Ziyaad Barree bire eeguu seennu duruun oduun isa bira jirti jaarsin ofuma nurra kaayee eeguu seenne wayii nu dubbise isin qottuudhaanii nun jee nuti qottuu mite isaan qottuudha qottuu maali jenneen beeyta idin kun waa qotti nun jee beeyta dirqit isin qottuudha nun jee yoom mataa ol qabattanii moo jaa qottidu afaan Somaalii yoo kan beeytan taate afaan Somaaliitiin isinin jaa bakka tana waan inni gaafa sun jee seenaadha dubbiin tun akka irraanfanne ilmiin Oromoo cuftinuu dhagayuu qaba bakka tana qottidu nun jee qottuun waa dibi geed lagu xiray jee dibi jechuun dibicha jechuudha geed lagu xiray dibicha mukatti hidhame jechuu والدبي جيد لجو حري قتدو والدبي جيد لجو حري دبي كمخته الأمي في الراهيهم دنديو يون راهي خملي جي بيتا هدين لجو فرموير استقام فري يقانو جي بيتا يو في الراهيهم دنديو راهي خملي جي أفان ساتين زياد برجي ونتون جت تاريخاتي جاران مكانا فورتونا أبي وتعليت الجين أين يراهي خريج بيتا أين يراهي خريج نانو جين نوتو إسن الراهي خاج نوتو إسن الراهي خا يقولني جين جاران نوتي غوفتا نوغي يونيك أبنا جين We have already a master, Jembeta. We have already a master. Rulers. We don't need another. We will not need another master, Jembeta. Gofta bira again. Gofta nubul chunijira Jembeta. Gofta bira sabana beta. Gofta bira khanubul chu in hayyam nudel. كنت في إبسا قالي في جهة مسديت أغسط خيسا moggaala meen diimtu'u magariisaan iddu'u han urtisii urji'ii madannisii hedduu madada jechuun afaan oromoo taariika jechuudha madannisii heddu'u alaabaa dhabuun fafaa namimmaanis irru'u nu alaabaa ni qabna akka aduu hanga'u gameessa duulu qabna warra falmii dharra'u jettu walaloon sii dheertuudha alaabaan tanuma amma jirtu tana gartee tanaaf bakkalcha irra kaaye bakkalchi bara saddeetitti bakka irraa ka'ee naannawee bakka irraa ka'ee deebi'a
Gadaanis guyyaa filamarraa waggaa 8 lakkaawwatee waan irraa bu'a bulcharraa bu'a. Gaafasitti urjii irra taa'a tanaafin handhurtisii urjii madannisii hedduu urjii tamijaanii hangarraan hangaafne bakkalchi kallacha Oromooti ifi biiftuun. Gaafniin dura arke Ogost 18 1968 obbo Mahamad Umar Qaadii adeerollee jechuun danda'anii obboollee jechuun danda'anii waa hunda naa hima waa hundaan gaafadha nama hunda rafeenna aansa seenaarraa waan guduun fellee qaba wanneen ilaa arraa seenawu gaafa ataarii yookaan taariika waan san alaabaa san karoorse qofaan na jala gale.